يعني لينكينا يرو قابت أكا نفقد دتوف واحد نبر بعد سجتشو ده ورني channel لكن يرو قابت أكا قد فتن بربادن channel لكن استيبي سجل مبتشو كمني تشوس channel لكن توكو سيرا كبير سجود أوف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجم توتا بيالة تم توتا فردوف توتا چانل اكي عمر تكسن فاكم جي تهنا جن كي يخن كبجا كنجا لا اسم برنا حقا وسين جدا فردوف توني مسلم توتا عمر تكسن بقا رمضان اسنين جاي اسنين جدا بقا ولينو اتنون جاي رمضان ملكي كنجا لا كنتكم ربي نوفاقو دو اسنين جدا akasuma sawar irratti jajjabaate ramadaana kana keessa badii qabu isa keessa rabbiin gaate rabbi isaa dhiisoo rabbiin haa godhu asumaanii guyyaarraa kanlee barumsa bareedaa tokko qabadhe isin dhufe jechuudha barumsa kiyya kana wajjin turti gaarii isin kanaan seenne warri haaraa taatan sabiskiraayib gutanii laayik gutanii sheer gutanii wal biraan gettanii chaanilaa kana guddisaa isiniin jedha akkasumas barumsa guyyaarraa isin barsiisuudhaan barbaade jechuudha chaaniliin keenna yeroo gabaabatti akka nuuf guddatuuf waa hedduu nu barbaachisa jechuudha warroonni chaanila keessan yeroo gabaabatti akka guddifattan barbaadan chaanila keenna isteeppii sagal guutachuu qabna jechuus chaanila keenya tokko seera qabeessa godhuuf akka yuutuubiin chaanila keenna chaanila sira qabeessatti inni nuuf laaluuf jechuudha wantoota sagal kana guuttachuu qabna jechuudha wantoonni sagalan kun maali jechuu keessan hafan qabu hordoftoota jechuudha chaanila keessan keessaa tokkoffaani chaanila keessaa maqaa bariidan maqaa gabaaban banachuu qabdu jechuudha maqaa gabaaban yeroo banatan namoonni hedduu saarchi godhee yeroo gabaabaatti isin argachuu danda'a kanaaf maqaa gabaaban maqaa namni isaa yeroo saarchi godhe argachuu danda'u banachuu qabdu jechuu tokkoffaarratti inni lammaffaani loogoo keessan loogoo bariidarra galfachuu qabdu jechuudha akkasumas inni sadaffaan jechuudha baanaarii keessan tolfachuu qabdu jechuudha yeroo hedduu baanaarii tolfachuun yuutuubiin keessatti baay'ee yuutuubiin kan laalu baanaarii jechuudha kana waan ta'eef baanaarii keessan tolfachuu qabdanii warri bara akkaataa baanaarii itti tolfatan hin beekne isin agarsiisa aappii baanaarii keessan hojjechuuf isiniif karaa salphaan isinii jechuudha isiniif hojjetu isiniif hojjadhee isin agarsiisa jechuudha. Akkasumas wantoota baay'eedha kan hafee yeroo biraa isin barsiisa hordoftoota tiyyaa kanaaf chaanila kiyya kana sabiskiraayib gootanii laayik gootanii sheer gootanii wal biraan ga'u hin dagatina isiniin jedha guyyaarraa kana barumsa hedduullee qabadhee hin dhufne garuu sammuun irraa badee waan jiruuf jira jechumaa fi inshaallah waa hedduu irratti isin barsiisa chaanila kana sabiskiraayib godhaati. Chaanila haaraa waan ta'eef guddisaa isiniin jedha asumaan hordoftoonni musliimaa marti keessan baga itti geettan baga walinuu itti hin geenye isiniin jedha ammas kan baranaa kan bara eegalee nuuf haa ta'u haqa qophii biraati walitti deebinutti nagaan naaf tura wanta akka isiniif qabadhee dhufu barbaadan komantii jalatti naaf barreessa hordoftoota tiyyaa baay'ee baay'ee isiniin jedha nagaan naaf tura. Haadha barumsa qabaddeellee hin dhufne yoo xiqqooma si wajjin haasawu waan barbaadeef laayik viidiyoota laayik sabiskiraayib sheer gootiin biraan ga'uu hin dagatina baay baay.